Shamaa akkam jirtu. Kun bookuu miidiyaadha. Egaa guyyaa irraa kanas viidiyoo adda biraadhaan walitti deebinee dhufnee jirra. Egaa viidiyoon guyyaa irraa isiniif qabadhee dhufes yuutuubaroota baay'ee akkasumas warra yuutuubiin jalqabanii jirtanii gara fuula duraatti isin fayyada jedhee kana yaadee viidiyoo baay'ee bareedaa isiniif qabadhee dhufee jira. Innis yeroo gabaabaa gidduutti YouTube chaanaalii keessanii karaa salphaa guddifachuu dandeessanii isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa sooftiweerii baay'ee beekamaa VidIQ akkaataa isin itti fayyadamtan YouTube chaanaalii keessanii wajjin akkaataa isin konneektii gootanii yeroo gabaabaa gidduutti milkooftanii kan inni isinitti agarsiisu jechuudha. Viidiyoo kana gara xumuraatti yoo daawwattan yuutuubaroonni miiliyoona 1 ol sooftiweerii kanatti fayyadamanii akkaataa isaan itti milkaa'an kan inni isinitti agarsiisu jechuudha. Egaa chaanaala keenya kanaaf warri haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'uu dandeessu. Viidiyoo kanallee like gootanii jalqabaa keenya daganneessiniin jecha viidiyoon isiniif qabadhee dhufeetta jechuudha. Egaa jalqaba Chrome keessa seentu jechuudha. Egaa Chrome keessa erga seentanii booddee asbukeetiin milikicha 3 jira. Isatti al takka ishee guutu isa booddee gadi siquun more tools gootu. Then asbukeetii extension bakki jedhu jira. Isatti al takka ishee buutu jechuudha. Isa booddee asbukeetii bakka 3 kanatti buutanii open Chrome web store bakka jedhu kanatti al takka ishee bu'u qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Egaa as keessatti sooftiweerii hedduu nama fayyadanii adda addaatu jiru jechuudha. Bantanii yookaan daawunlood gootanii kan isinitti tolee fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Egaa amma kan inni isinitti agarsiisu akkaataa itti VidIQ fayyadamtan jechuudha. Search the store bakka jedhu kanatti VidIQ jettanii asbukeetii barreessitu jechuudha. Jalqabarra jirutti guutuu akkuma argitan jalqabarratti nuuf dhufee jira jechuudha. Egaa wanti kun maaliif nu fayyada? YouTube chaanaalii keenya wajjin akkamitti konneektii goonee fayyadamna isa jedhu haala salphaatiin amma isinitti agarsiisaa jechuudha. Akkuma argitanii miiliyoona 1 isin jedhee ture. Isaatii ammaa kanarratti garuu miiliyoona 2 ol yuutuubaroota miiliyoona 2 oltu fayyadamaa jira VidIQ kana. Egaa maaliifdha? Maaliif akka jaallatu yookaan yuutuubaroonni maaliif kanatti fayyadamu jedhu amma waliin ilaalaa jechuudha. Egaa kana gochuufis yookaan YouTube chaanaalii keessanii wajjin konneektii gochuufis add to Chrome bakka jedhu kanatti al takka ishee buutu jechuudha. Add extension gootu isa booddee daawunloodii isiniif godha. Meegaabaaytii xinnoodha. Akkuma argitan meegaabaaytii 6dha. Isa booddee kun gaafa inni dhumu akkaataa itti YouTube chaanaalii keessanii wajjin walitti konneektii gootan ni argitu jechuudha. Egaa akkuma argitanii daawunloodii ta'ee dhume riidaayirektii na gochaa jira jechuudha. Akkuma argitanii ofiisaa konneektii naaf ta'ee jira. Egaa amma YouTube'itti riidaayirektii na godhaa jira. Isin warri haaraa taatanii sign up gochuutu isinirraa eegama jechuudha. So baay'ee salphaadha. Akkuma argitan viidiyoo kana daawwattanii gochuu ni dandeessu yookaan iimeeluma keessan asirratti galchuu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. VidIQ irratti dan inni battalumaan YouTube chaanaalii keessanii wajjin konneektii godhaa jechuudha. Egaa asbukeetti akkuma argitanii YouTube keessatti riidaayirektii godhee jira jechuudha. Egaa asbukeetti wantooti adda addaa dabalamaa jiru. Egaa akkuma argitanii wantooti adda addaa dabalamaa jiru jechuudha asbukeetti. Egaa VidIQ'n maal akka inni nu fayyadu ilaaluu ni dandeenya. Egaa inni jalqabaa akkuma argitan asbukeetti wanta kana nuuf dabalee jira jechuudha. Egaa kun kan inni nu fayyadu YouTube Studio keessa osoo hin seeniin
Asuma bukkeetti subscribe meeqa akka qabnu, watch hour meeqa akka qabnu wantoota hunda isaa nutti himaa jechuudha. Osoo YouTube studio keessan seeni watch hour meeqa qabna, daqiiqaa 60tti meeqa nuuf ilaalame, sa'aatii 48 gidduutti view meeqa qabna wantoota jedhan hundumaa as bukkeetti nuuf kaa'ee jira jechuudha. Osoo YouTube studio keessa hin seeniin jechuudha. Egaa viidiyoo IQ'n kan inni fayyadu keessaa tokko YouTube keenya irratti, YouTube nama biraa irrattis akkuma argitanii view sa'aatii tokko keessatti meeqa akka namni ilaaluu fi akkasumas walumaa gala view isaa meeqa akka inni qabu wantoota akkasii nutti agarsiisa. Directionii viidiyoo isaa wantoota akkasii nutti himaa. YouTube thumbnailii namni kun fayyadame as bukkeetti natti agarsiisaa jechuudha. Egaa inni aansu akkuma argitanii as bukkeetti wanta kana chaanaalii keenya irrattis chaanaalii nama adda biraa irrattis arguu ni dandeenya jechuudha. Dur kun hin jiru, amma garuu viidiyoo sababa fayyadamnuu fi nutti himaa jechuudha. Egaa kan inni nutti himus taagii sirriitti fayyadameera, descriptionii kaardis thumbnailiin isaa bareedaadha. Wantoota akkasii waan hunda isaas bukkeetti nutti himaa jechuudha. Kan keenyas akkasuma nutti himaa. So isa dhufu irratti viidiyoo wanta asirratti dogoggorre kana viidiyoo taanu irratti sirreeffannaa jechuudha. Walumaa gala view meeqa akka inni qabu, guyyaatti meeqa akka ilaalamuu fi wantoota akkasii diiteelii nutti himaa jechuudha. Itti aansuudhaan immoo viidiyoo kanaaf taagii inni fayyadame as bukkeetti nutti hima. Kun kan inni nu fayyadu viidiyoo wal fakkaataa akka kanaa yoo hojjenne jechuudha. Taagii adda biraa barreessuun nurraan eegamu. Taagii inni fayyadame viidiyoo kanaaf dhufnee koppii goonaa jechuudha. Ishee kana koppii erga goonee booddee taagii viidiyoo keenya kana fakkaatu wajjin fayyadamnee xinnoo isheetti daballaa. So taagii barreessuun nurraan eegamu. Taagii inni fayyadame kana fayyadamnaa jechuudha. Chaanaalii isaaf taagii inni fayyadamu akkasii as bukkeetti arguu ni dandeenya jechuudha. Egaa viidiyoo IQ'n wantoota hedduu nuuf gargaara. Amma fakkeenyaaf as bukkeetti namoonni koomentii adda addaa ni barreessu jechuudha. Egaa koomentii isaanii arguu ni dandeenya. So osoo YouTube chaanaalii sana keessan seeniini maalidha, subscribe akkamii qaba wantoota jedhu osoo YouTube profile isaa jala osoo hin galiini as bukkeetti viidiyoo IQ'n subscribe meeqa akka inni qabu nutti himaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf kuni miiliyoona 1 ol qaba subscribe inni koommate kuni jechuudha. So chaanala isaa keessa galee ilaaluu ni nan danda'a jechuudha. Subscribe isaas bukkeetti bareera. Fakkeenyaaf subscribe xixinnoo warra akkasii qabanii so viidiyoo hojjechaa jiranii or something so profile keessa seenuun nan barbaachisu jechuudha. Egaa viidiyoo IQ'n wantoota akkasiidhaan nu fayyada jechuudha. Egaa dabalataanis maaliif akka inni nu fayyadu YouTuberoonni amma kun maaliif akka isaan fayyadamani YouTube studio keessa seenee viidiyoo tokko upload gochaa ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Egaa amma viidiyoo tokko fudhadhee jira. Akkuma argitanii taayitilii isaa How to make money jedhee laadheefii jira jechuudha. Egaa viidiyoo IQ'n as bukkeetti maal na fayyada isa jedhu scroll godhee isinitti agarsiisuu nan danda'a. Egaa bakka taagii kana gaafa dhufnu add taag gochuu qabna jechuudha. Viidiyoo kamiyyuu gaafa hojjennu taagii gochuu qabna. So taagii channel adda biraa irratti How to make money warra jedhanii hojjetan irraa koppii goonee fiduu ni dandeenya. Yookaan immoo taagii keenya beenneen barreessinu yoo ta'e as bukkeetti How to make money inni taayitilii laanneerra. So viidiyoo IQ'n maal fayyada as bukkeetti money yookaan How to make money wajjin kan deeman taagoolii nuuf kenna jechuudha. Akkuma argina How to make money online, How to make money as teenager, wantoota hedduu How to make money without a bank account wantoota akkasii nuuf fida. So taagii goonee fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Karaa salphaa ta'e so baay'ee namatti tola. Egaa refresh taag gootanii ammasii argachuu ni dandeessu. So akkuma argitanii taagii keenya asitti gaggashuu ni dandeenya jechuudha. Aayidiyaa mataa keenyaaf osoo hin taane viidiyoo IQ'dhaan gargaaramuudhaan aayidiyaa argannee viidiyoo keenyaaf view gaarii argachuu ni dandeenya jechuudha taagii isaa fayyadamne. Wantoota adda addaa taayitilii illee ofiisaa isiniif ni barreessa, descriptionii ofiisaa isiniif ni barreessa jechuudha. Viidiyoo IQ'n gaafa sun partnership keessa seentan. So inni baay'ee barbaachisaadha. Warroonni immoo akkasumaan gochuu dandeessanii for free akka kanatti argachuu ni dandeessu. Thumbnail illee asuma irratti create gochuu ni dandeessu jechuudha. Viidiyoo IQ fayyadamuudha. Garuu ani as of me kan inni isin gorsu thumbnail itti yaaddanii Photoshop yookaan applicationii software kamiyyuu fayyadamaati itti yaada yeroo fudhadhaatu hojjedhaan isiniin jira. Warroonni immoo ariifattanii as bukkeetti thumbnail illee hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Viidiyoo IQ fayyadamuudha. Egaa viidiyoo IQ'n
wantoota hedduu nu fayyada jechuudha. Egaa ammallee step by step YouTube channel keessan yeroo gabaabaa gidduutti subscribe 1000 ol akkaataatti argachuu dandeessanii akkasumas watch hour 4000 shorts view irratti immoo view miliyoona 10 amma monetize ta'uu ni dandeenya. So isallee akkaataatti argachuu dandeenyu step by step video adda addaa isiniif qopheessaa jira. Egaa sinurraa kan eegamu subscribe gootanii eeggachuu qofaadha jechuudha. Egaa videoon guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata ture. Gaaffii kam yaada kam qabdu taanaan comment irratti barreessuu ni dandeessu. Egaa video kanarra yoris like osoo hin godhin daawwachaa turtan like gootanii boo akka hin daganne isiniin jecha video bareedaadhaan haga deebinee ol agarutti nagaan nuuf tura. Ciao.